Daaba ka jigan darba geesseetiin qabsiisee alaa ka borusiif deeru. An ijumata naannoo jarku jibbeeran. Jaalalti fala goytaati maali gaarii ansin jaaladha. Ana ammatti sirku fadha. Ammanni sirroota moo hin sirrootu? Yoo kaan fanniseen sigarsiisa akka. Anaa jecha malee. Anaa jecha malee fannin. Ma lubbuu isin akka isaaroote beeksaan kam siraataa ta'e? Ijoollee sadii qabdaa bara. Ijoollee sadeen guddifachuun okotti akkamiin si godhe? Ijoollee itti callis ijoollee. An deemuni dubbatta. An taa'uni dubbatta. Wanta akkasittiin dubbadhu waa'ee kiyyan dubbadhu. Kanaafuu jitee lunnee koo gurbaa magaalaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Salaamtaan tiyyattan jaalalaatii fi tan kabajaa bikka jirtan hundatti isinaa geessu isinaa dhaqqabduun isiniin jaha baga jiraatanii baga jiraannee rabbi umrii isinaa dheeressu nutillee umrii nu haa dheeressu umrii barakaa qabdu rabbi nu haa kennu. Rabbi nu haa qajeelchu rabbi isinillee haa qajeelchu abbaa mana keessanillee rabbi isin haa qajeelchu abbaa manaa hin qabnellee rabbi abbaa manaa gaarii rabbi haa kennuufi warri dhiiraatis haadha mana keessanii isiniif haa qajeelchu badumatti jarraan jechuun jiraanii beektanii kana yaani woomaan irra jiru irraa du'aa isinii godhuuf jira osoo tanamaa hin tahini abbaan manaatiif haati manaa hoggaa walitti jallatanii mana keessa khilaafni guddate namni waan gaarii dalagu hin jiru. Innilleen baduma jira badii ittiin fakkaanne anilleen badii usman ittiin fakkaatiin badii seene garuutu namni hin balleessine hin jiru balleesseetiin jira namni irra guddaan harka irra guddaa balleessitee jirtaa waan akkana akkamitti daleeyda jedhanii koomentii na barreessanii turanii egaa isin koomentii barreessan boodaan akka badii taatee fi muree jira garuu maallaqa ergeetiin jira ani bagaan ergeefillee yaani garuu waan badii hin daleeyne warra keenyaa fi warra isaaniitiif ergee warra keenyaa silaa ergeefillee warra isaanillee dhiisee badii gurguddoo jeetiin fi yaada garuu warra keenyaallee ergee warra isaaniitiifillee ergeetiin jira. Maaliif du'aayin haadhaa fi abbaa waa hunda siraa cufti du'aan isaan siif kadhatanii khayrii siibantii sharrii siraa cufti waa meeqa sii gosa du'aayin haadhaa abbaa jechuudha. Inni dooraara kuma takka bu'aa dooraara yaani hanga jiru isaallee addunyaa fi akhirattillee isa hin faati du'aayin haadhaa fi abbaa nu hin faati yeeti yaada waan feete yoo daleeyde haadhaa fi abbaa keetii waan takka goote yaadachuu qabda mustachii guggoituu mana guggugaa maal faayida yoo haadhaa fi abbaa keetii irraa du'aa hin qabaanne jaarte faayida takkasiif hin qabdu garuu wanni guddaan ani balleesse namni takkallee fakkeenya irratti fudhatinaadha. An aareetiin jee dhugaadha inni viidiyoo san arkee hedduu naannolee maalirraa kanatti ifillee balleessitee nama si jala jirullee balleessuu deemtaadhaan jee dhugaadha waan takka ifi yoo hojjette nama balleessuu hin qabdu maaliif namni tokko fakkeenya si godhatee namni duraan waan san hin yaadinne itti yaaduu danda'a. Sanumaafuu dhiifama naagaraan isiniin jaa namni tokko narratti hin laallatinaadha. An aareetumaan hinaafumaan na godhan jaa. Ibdadhabeetumaan aaree onneen na dhaabbatteetumaan ergee fi warra isaaniitiif warra keenyaafillee wallahi ani kana badi ijeelleen fudhadhu hedduu deddeebisu jira lolu jira ayyoo san taatellee dalagaa seeneen dalagee waan isaa bikkatti deebisaaf hin isiniin jaa wallahi inni kanaaf waan isaa dalageetiin wanni isaa hiyyeetumaan ergeefillee an aareetumaan ergee takkitti nan badii godhe miidhaan isi jedhaadha waasanii qofa wanni nan badii dalagee akkanaan isiniin jaa narra laallattanillee waan akkasii akka hin goonellee abdiin isin qaba waan takka waan akkasii hin dalaginaadha. Namni tokko yoo hinaafee abbaa mana fi yoo jaalate waan fedhe kana miti kanarra guddaatu silaa akka hin taane akka bade faa jee mana keessa faa qabadde bade jee waan hin fedhan isa godhuu danda'a. Garuu san hunda goone dhugaadha warri isaanillee rakkoo keessa jiranii annattillee hin bilbillee nama takka laaltee toluma agarta akkuma beektanii walagga jiranii walagga hedduu yaa'iin jirti amma haati qollee wayyooyte akkuma isin gartanii gumus yeroo hedduu saamuu turte harargeellee akkuma isin gartanii jimaan hin bitamu rakkoo hamtuu keessa jiranii namoota yaani namni naanjeellee hin jiru ergee fi garuu waan inni godhachuu fedhu kana waan inni abdiin irra jiru inni gargaaraa inni dalagaa seenee gargaaree bikkattiin deebisaaf hin isiniin jaa amma tana akkuma dhufetti mana sanuu hin seenne manuma kana dhufee rafee amma gabbee ani bikkatti gabbeellee hin beeku dukkaana gabbee maali hin gaafanne hoggaa inni ol garagalee yoo nasiiba osoo viidiyoo sana hin xumurre dhufe dhiifama naa godhe maallaqa dalagee bikkattiin si deebisaan jaane haakanni jiru walumaan laalla isinillee dhiifama naa godhan isiniin jaa baganatti muufattanii ani obboleettii teessanii
waan takka namni waan khalaxaa takka yoo dalagu jiraate waan akkasii san irraa dhaabbalu namaan jechuun rakkoo takka hin qabu ana abbadii dalagee dhiifamaan isinin jaa sanumarraa hoo warri dhiiraa afaan hedduun itti muufatanii jirtanii dhiifamaan isinin jaa harallee akkuma duraaniin dhoo'isee dhiifama jaanii maaliif jechuudha osoo hamtuu isa dubbisuu hin taane yoonni hamtuu dubbate gadi lakkisu dhiifama naaf godhaa yoonni hamtuu ka dubbatu taate gadi lakkisu yoonni dhiifama sii godhee waan akkanaa hudhee itti deebinii waliin bareednee waan akkanaaf goonaa jira karaa qajeele gadi lakkisu yoonni immoo waan baddu ta'u gadi lakkisu viidiyoo hin agarsiisu immoo yoo anaa viidiyoo maru jiru arke harkaa tana goggodhaa anuma viidiyoo tana karaa yoo hojjete hin beeku ani abadan viidiyoo hin garsiisu osumaan hin garsiifneen gaafadhaa hin arku bikka inni hin beeynetti hin dhokaysa ani abadan numan arku bikka inni hin beeynetti hin dhokaysa viidiyoo tana saniifuu nafaana turaan isin ijaa namni tokko hiccitii abbaa mana keetii gadi hin lakkisinii hiccitii haadha mana keetii gadi hin lakkisinii wallahi dhuga baantanii gizee takka namni hin kalanne hin jiru nuti bani aadamiin kalanna gaduma lakkisne numa lakkifna leera inshallah rabbi irraa nu haa qabu walii gadi hin lakkisu ammaan tana yoo hiccitiin keessa raate gadi lakkisu ammoo aadii nin gaafadha yoo ni dhiifama naa godhe gadi lakkisa yoo ni waan badduucha keessa dubbate gadi lakkisu nafaana turan isin jaa oromootii qaali viidiyoo tiya bikka fagootti duraan akkuma gartanii asana bira jirti bikka fagoo dhooytadheetiin jira maal malee kun kiyyaa miti kanneen rukkubu jira waan durii fadheedha qoosaan hime isaa dhufte namni fi keessa namni goyiru ifaan haa ta'u dhiisi qabsiisi maal ifaa maaliif dhaamsite ifaa maaliif dukkanee ta'e nyaga qabsiisi ta'u hayyaa qabsiisi kottaan kottaa asumaan na biraan ta'a seena kottaa seeni maali seeni ni gaddee beekee kottaa asumaan ta'a kaasatti hima Ada sifat itu apa? Itu sifat. Asmat sifat apa? Tahu kalau aku. Mana sisa? Mana jijjiram? Mana jijjiram? Mana jijjiram jirahat? Mana jijjir? Asal kita apa? Kamu duluan itu mana? Hoto semantai kan? Itu sih. Asal mana kisah untuk kan ara olta sah? Ara olta. Sini arca. Tunggu mata kafula karena rasmul letama itu dia. Cingke saya puran cingking kabul. तुम माल माप दलंते का फूल फाजी तत्बर दुखो कवलक मो दुरान से बे इंसान इत्ते जना फताजी पर अजरा तो नमस्ते कबू तू जना फताजी गिरा था क्या यानी नमस्ते कबू नमे मैंने कबू तू जना फताजी गिरा था हुआ नमी नंकब ने कम जना फताजी कम मना खाना से राचू नंदे सा हासी तो ये मां दलगा सीधा तब से दलगा मारी नींद दिशा होता नम दी सीधा दलगा फरा takka faydaa unaan qabdu. Faydaa takka siin qabdu maalti gootaan fedhii seera. Maal ilmaan nyaachifta? Wanni dalagaa dhoorina naan geessu. Maal godha? Anaatu seenaa jeetiin teessaa hottu sida oo. Maal rakkoo qaba? Maaltu qola si aarsin maati? Maal bakka aaraa oolu? Namni aaru dafee dullooma. Waa meeqaa jira aara kana keessa? Maal jechuu keessa? Dhukkuma meeqaa sitti dhufaa? Maalak mangga sanii tu kan mata kana ciisira godhe. Ana karoora kiyya waan san irra deebisee kallattiidhaan waan san jalqabe. Fuutee akkasana goote. Maalenni mataa gara singalchiin wanni haadhaa fi abbaa ifiitiif erganii haadha abbaan fi nyaatte rabbi tasan caaltu bikka sii buusuu danda'a. Filaan abbaa keetii warra keenyaaf erguu baadhee abbaa keetiif illee erguu baadhees. Intala mataan bilaa isiraa nyaata meeqaan tan bikka geessitu eegarre anta akka kanasitti aaree. Dhala maallaqa irraa nyaata. Ka amisti na nyaatee beektan amisti. Sammaani dhiiraa ka irraa nyaata dhiiraare. Anaatu ergee biree beekaa sana. Ani nuti illee beekaa erginee biree warra keessaniif erginee mokka maal cinqii mataa gara galchaa ooltu maallaq masan jala dalageetiin siif kana kanamma. Wanni mataa zaw hin godhin kanaan. Kanaa acha zaw jettee mana keessan naan taa'ini osoo olii gadi deemtu makeenaan hin dhayini. Naamusa keetiin diriirii deemi an dalageetiin siif hin kanna maallaqa ka'e. Amma dalageetu jirtaa manillee dalagaanis seena siif hin kanna maallaqa ka'e. Asii dalagee na kan. Kana dalagee ishee kan maal harkanatti hin jiru maal dalagu hafin taru. Wanni inni kanaan dura hojiirraa si baasee dhiisii hojii siin jee mana taa'e siin jee maaliif? Mana taa'e maaliif godhate dalageeti siif kan. Waan duraan itti kafattee raattees. Hojii kafaluu fi san ergite. Laa hojjetee si kafaluuf hin hojjenne ergee mokkam waamee qeettee viidiyoo martee gallakkistee mataan zawuu nama bira ni dubbatta
akka nama maraatee irraa tuqamuu deemtana fakkaatee jira an dalagaa ishee kana kanaa jecha mataan waan keessi hin ta'in ati wilii waggaa dalaydee naa kafaltuu barbaadare. toraa akkuma takkaan waggaa dalagaa ishee kafalaan baasitti meeqaan dalagaa ishee kana Baasin meeqa dalayde yaman jirtaa barat. bikka fadhaa jira dure ganduman duran biree yeroo biratti hin deebi'ee dalagaa ishee kana Hin deebisu gamta sanitti. Ganduma gaafattii osoo ta'e as jirtu adan deemte biyya biraa deemte osoo ta'e wayita saafarte biyya biraa sana'aa jirra jee akkasii kijibaa jiru san yeroo san biratti hin deebisamu. Hala istuma deebi'eeti maallaqa dalagaa ishee kana maallaqa jecha mataa zawif gootee wanni mataa mammartee mana kana keessa akka dachaa waltuuf hin jirtu. Kuni khasaaraan qabu warra keessa hin arge rabbiin tatana caalu siif kennuu danda'a. Alhamdulillah jettee taa'uu qabda malee wanni mataa gara nu gochituuf hin jirtu maallaqa dalagaa ishee kana dhiifa manaaf godhin. Mana laatu qabde. Mana buurri kaameeti. Mana asi mataa sirkuba. Gam tokko muyni dhaabame. Hojjetamu jira mire. Kalaas kun jigu haa qofa. Maal jig? Haa dhaabbatu jechuudha. Hatta kanuma qabdu kaan. Wili waan amata daleetimu amata. Kanuma ni qabda ergi bire. Kamiin qaban? Maal si beekareen? Dalagaa arba ishirii sanuma ceetaa isa keessa jirta. Eessa keessa jirta? Aywa. Waliin jiraachisu jiru ijoollee jiraachisu jiru. Kiraa manaa kafalu jiru maal? Amma mataan dhukkubsi siifin kafala siin jeemu akkam? Ni asii miidiyaa hundarra na gallakkistee asii haani naafaa. Si baase. Ati baas miidiyaa. Warraafin erga hin jemale wayin deemee haasee mataa gara wajjin. Aywa duuba ati bar mataan sirraa citee bar akkuma ati jirtu harma bubbaatee galtuu dhabdee jirtaa bar. Ambar waan ati warra keenyaaf. Ammanaa si warra keessaniif ergite hin aartine. Maasii aarti jira. Kan irra deebitee dubbachaa oolani. Maasii aarti jira. Amma irra deebitee dalagaa seenee. Dalagaa deemee si kafalee waan mataa garagalchaa oltummaa. Waa wulii amata teessee naaf oltu barbaadan amma naa kan amma. Amma si kana. Amma naa kan. Amma gandara baa dhaqee siniin fide akkam irraa laaltu. Dolaara kuma nyisu kan. Mi akkanatti kan inni bakka Mee raati bateetii ol. Damuusa duraan sii kan danii olaa sii kan danii. Mee dhaqoo ayyee boru akkam irraa laaltu. Maal kijibu? Maal keeti isaan? Maal keeti? Obboleetti teeti moo obboleessa keeti? Namni tokko amantii walirraa qabaannaa waan fedhe waliif kan. Ijoollummaa kayyarraa isaan biraan jira. Akka nama ifiin dhalanii na guddisanii na laalanii. Atummaan taariif taa lakkaa'uu dhiistee yoo naamusa kaayisiin akkuma amma dalagaa. Jechuun maal amma taa gara nagalchii jirta. Taaniif taa lakkaa'uun tun. Anuma kana deemee taaniif taa lakkaawa. Yoo atummaan taaniif taa lakkaa'u baate dalagattee. Aboo torban kana hunda mana jirtu zamma hojii kaayyee hojiirra jira. Hojii bijinniin beeku kan hojii kijibaa. Erga guyyaatiin aarsite immoo hojiirra jiru. Dhiiseetiin deemu jiru. Atummaan dhalaa taani taa lakkoofte dhiisiiti. Naamusa mana keessa kaayessu taayi. Maallaqa amma beekani. Daaba hojii darba geesseetiin qabsiise. Silaan dhiiroo dhalaa jala deddeemi dhiiroo akkam silaatiin ta'e. Amma sittiin immoo jira bara afaan Oromooti waan dubbachi jiru. Siif hin galu. Afaan Oromooti na fakkaata kan dubbachi. Daaba hojii darba geesseetiin qabsiise. Maallaqa boru siif deedu. Arraabot si bikka dalagaatiif jinni beekon beekoti si deddeemee chi bultee si arkee qarqara mana kanaan qabattu immoo takkitii gadi jedhamuudha. Maallaqa mataa jira kam jira? Akkam na godhuu barbaadde? Maallaqa ani beeku akkam na godhuu barbaadde? Ati na bulchuu barbaadda silaa? Sin bulchu kala karaa finfeete deemi karaa finfeete hootu maka jiran kaasin kala. Deemi zoori hoggaa qilleensi mataa si dawwaqsiise hootu. Magaalaa kana guutuu waliin gahi. Diimtuu gurraatti. Akkaadha biitan akkasii dhalaa jira deeman. Ammoo taa'i. Seeleen dalaga guyyaa takkatti si baasa taa'i. Mee na baasi. Siin baasa taa'i immoo. Kijiba keetaa kijiba qofan jaaladhu. Soba. Taman jaalattuumi. Khalaas. Yeroo baay'ee sobaan deemta. Sobaan hin deemin. Ammas jettee namaas hin deemta. Hin deemu jettee takkaan jettee namaas hin deemu. Waan jettee jaarkame. Amma hin jiru jetteemi. Tama. Amma khalaas dhiifama naa godheen. Maalaa ganama siifiin fida. Ganama isaa futee naa eenyu sikkan. Siinjee bargan darba daaba kija kaayetiin maallaqa. An akka aramu sittiin kan neen beeka. Liqaa siif kana doolaara dhibba takka garuu. Mataan. Dhibba takka bira dabartee sittiin kan nane qaba. Sani ol yoo bitee odaafna jechuudha. Waan takka bira keenyaan abbaan fadhee siif kan. Waan qabduu bira kayyate abbaan fadhee siif kan ati amantii qabaanna. Amma fi diree salmaan gurguree itti argamu. Wallaahi wanni gurguramini deebi'a. Gurgurtee cinee bishaan buute godhuu feeta. Hin jiru. Keelattiin kana tolchu. Laa waan jiraataa gurguree inni deebistaa walii eessatti hin deebisan. Maaliif hin deebisan? Laa khalaas tanaan jaree tokko sammaafis kanarra sangan darabaa haatiin dalagee bikkatti si deebisa malee. Amata guutuu ta'ee kan. Sansinna goree maallaqee ta'e taami. Maallaqa ta'e eenyu sikkan? Amma mataan lakkoofsin hin maal feeta ree waan biraa? Moona maraachuu feeta? Rakki maraatiin akka warra Yamanitti.
أنا مراتشو برنا جيشتي جرتا متى بكران Duraan أوفته mataan siyaada. متى بكران أوفته Mataan duraan siyaada. أكان يجوعت Ati qoy ijoollee kanaaf illee yaaddu yoo biyyaa danii. Akkamii hinaaf taa'u satiin anaaf akkamii hinaaf anaa miskiina waa takka si malee dhalaa takka illee achi ilaaleen beekne kan. أتي مسكينة كان Si malee dhalaa takka ilaaleen hin beekan si. أما تلفونك أسلافي تتكلم جيني بريفة ما في سجلنا ما سدقيش يا أبو أما يجي Nama Yaman jiru miti nama Awurooppaa jiru Ameerikaa jiru. ولا نمتك جنا جنو قبضة تسلا Janaa jedhu miti nagaa wajjin haasa'u Oromoodhaa namni إنجرو لا أرمو Oromoo ta'e لا nyaata أرمو waliin haasa'u hundi isaanii خامي أرمو warri wajjin haasa'u inni kun hundinuu. خامي أرمو تكلا أما تكلا Kanuma ما biyyaa san qofa tanii naaf isin dur sangaa dur wajjin wal يوري fuudhanii بي أما سبيا فقوتو سان gaafa ولا ijoollee isa waliin guddanne wal fuuna jennee wajjin haasofnee ture kanaan dura. Ammoo as dhufee si fuudhee maal shakkita maal shakkita. Nama argama jiru irraa shakkitaati. قال متى نقول ستين راسه Mataan si haa dhukkubsu. Ati mataan dhukkubsu naas dhukkubsi. متى ندلو تنجرو برا وندي سبب خيتي أما تهادي فوري برا سوق فنا Ifra raaftee أيوة وين تكوني نافين كير ifra raasu أسين دي بينا فن لا دي ifra بتي raasuun أسين bar waan fagoodha dhiyoo miti. أنا بيرة تنگن تكرت فكات Namni asiin deemu. Lubbuu ta'eef jibbitee moo? فر لبوا تجي Ni jibbitee dhugat. Eenyumaatu lubbuu fi haadha itti hidhee fira raasa. أما نسرويت ما ينسرويت يو كان فنيسين سكرت ساكم رالات فنيسين سكرت ساكم Anaa jecha malee. إيه Anaa jecha malee fane. ما لبوا سن نخش على وجه بيسان سد كم سيرة ترى Ijoollee sadii qabdaa bara. ولا سدهم قد بيجوا نقطة كم سوى Ijoollee itti callis ijoollee ta'e. أن ديموني دبت أنت وني دبت Ani mo'ata أنت kun- ديموني Mulii دبت oomata أنا akkasii ديموني dubbatu. دبت Waan takka sitti hin dubbadhu. ما زي ما تقرن الشيء ما رابع كرين Waan takka sitti hin dubbadhu. Waa'ee kiyyan dubbatin ati. واخ يندبتو واخ يندبتو سان واخ يندبتو واخ يندبتو Waan takka. أكمل Maalumaati شوفي tu ifannisuudhaaf. Akkamitti uffatte? Iffannisaa maarree. أكمل Waan kana شوفي hojjetin nama booda. Akkamitti uffatte? Naasii waan akkana. أكمل شوفي Kalaas waa'ee kiyyan dubbadhu kiyyan dubbatti callisi. Ijoollee ta'e keessa taa'adhu. انتاو جولة خيسا أكاد بيزو سوجي ديما Akkam ani ifannisa. نبي أنا فني ساتي من فني هذه بار أكا بربادة جراس جرتا بار أكا بربادتي أكا لبون تسهيد بوري جرتا بارتي Ati maal taate? بيكنا كسيرامبو دي بيكنا ناربادة لغرو سيرامبو بنا أنا كيس تاو سيرامبو Atumaati بيكنا كسيرامبو Sumaan na cinqee yaaduma kee laal cinquma ta'e kanaafi yeroo tokko tokko gabbee qilleensa fuudhee achiin faa nama faa bira bulee dhufan amma. يلا قلتو أما خينا رغبي لما نصوت قرتي فني كيس قرتي Osoo na arkuu ifanniftu bara kijiba. لا نرى Namni osumaa namni hin agarree iffannisee nama agarsiisa. Kijiba. ما أكو بس نقول جرتون بيأكل برا An tokko ofirra waliin siidhaamu namaa jecha wanta kan danda'e. Siigaltee waa'ee kiyyatti dhiisi. Kalaas maalumni bira. malah gara mesin sudah sinca di mabira tu sijira akas berbatu lu pun nanti madu Kan barbaaddu. Akkam wana randa barre naaf taata. eh Akka nama barbaaddu naaf taata. kasih pinta masih sih pinta akas berbatu Ammoo mana kee kutaa keessan hin dhaquu mani. mal bende ini suruh Wanni dhuftee as teessuuf maali? marate suruh kubujira mal bende ini tu kata kan woi sukurani Achi halgadda dhufee narraa waan hin dinneef. mana mande mujhe sakaranti dia mujhe tak sih mau lagi ni wana tiada gitu As saalaa keessan fuula dura ta'a. Nabeen dhufin ammaas. dapat maaf itu An ijumataan anuu jarku jibbeeran. nih jalan tu pada begitu hati mana gara yang sih jalan dah anak mama tu share ku pada dagi kati Oh, galatoo yaa. amma di mana awak tu mokam daawwat hordoftoota keenya akka agartan kana jibee jira dhiifama godhuullee hin beekne wama biraa keessa jira malee maaleenii warra fiitii ergan abadan mataa namarraa hin muru siifin kannallee maallaqa waan hin qabu gandaa arbaa geesseen boru siifi jeerba waan itti jirtu fixadhuuti suuta kafallaa isheen itti jee jira wama biraa boode jira malee kanaa miti galtooma waan nu daawwattaniif
waan ilaan mana wajjin turtaniif isiniin jaaladhaa horaa bulaa isiniin jaaladhaa isiniin kabaja waan isin jettan biran kutu galatoomaa horaa bulaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.